Yooyyaa jajjaboowwan, nagaa keessan? Nagaa kote. Waan haaraatiin deebi'ee dhufeetan jira. Ibsaa dabsaa outro akkamitti hojjechuu akka dandeenyu hanga dhumatti ni duuka bu'a. Kunoo isa kanarra ni filanna. Ammasii erga filannee, kunoo ammas 16.9 kanarra ni filanna jechuudha. Ofiif automatic nuuf baasaa. Background kan jedhu kanarra ni filanna jechuudha. Ammas akka duraanii erga filannee, kunoo bifa nutti tole as keessaa ni filanna jechuudha. Bifni bareedaa amma gurraacha ni filanna. Gurraacha erga filannee, kunoo asii layer kan jedhu kana keessa ni galla. Layer kan jedhu kana keessa erga gallee, kunoo as keessa isa kanarra ni filanna, android kan jedhu. Erga filannee, kunoo ishii kanarra ni tuqna. Ishiirra eegda tuqne, kunoo kanarra ni filanna. Erga filannee, kunoo as keessaa immoo color ni jijjiira, color biraatti, color adii nuuf haa ta'u. Achiin kunoo akka kanaa ni godhannaa jechuudha. Kunoo as ni keenya, ammas copy ni goona. Copy erga goonee, as ni keenya akka wal nu qixxaatutti. Erga akka kanaatti nuuf ta'e, ammas layer keessaa android kan jedhu keenya filannee, ammas tuqne giingeeffanna. Kunoo bifa duubatti deebi'uu ni dandeessu. Kun amma fakkeenya yoo dogoggortan, kunoo kanaan duubatti ni deebitu yookaan hin balleessitanitti haaraa ni godhattu jechuudha. Yookaan ni sirreeffattu. Kun akka kanaatti erga ni giingee, kanaan gadi ni qabneet as ni fidannaa. Ergaa akka kanatti fidannee, layer keessaa effect kan jedhamu fidanna. Effect keessaa immoo kan nutti tole ni filannaa jechuudha. Amma fakkeenyaaf kunoo yoon ta'e, kunoo ni ta'a. Kunoo kana qabneetu akka kanaa godhanna jechuudha. Akka akkas godhanne, kunoo akka kanaa nuuf ta'a jechuudha. Erga akkas ta'e, layer keessaa miidiyaa ni filanna. Erga isa filannee, ammas illee mallattoo logo keenyaa ni fidanne, irratti nu tuqne. Edda irratti tuqnee, gadi deemneet cropping kan jedhu kana keessaa mask kan jettu kana on ni goona. Achiin dhufneet shape keessaa ni geengessinaa jechuudha. Erga geengessinee, right jennaa. Right jennee erga baanee, suura keenyarra ni tuqnaa jechuudha. Erga tuqneerra, giingittii keessa ni galfannaa jechuudha. Erga giingittii keessa isin soroorfattanii seeraan galfachuu hin dagatinaa. Yoon dogoggoreef akka kanaatti layer kan jedhu keessaa text kan jedhu ni filanna. Erga isa filannee, mallattoo maqaa chaanala keenyaa itti galchina. Hacee Miidiyaadha waan ta'eef, Hacee Miidiyaa jedheetan barreessaa jechuudha. Hacee kaan kaansiliin jedhe, dhiifama. Hacee Miidiyaa. Hacee Miidiyaa ergan jedhee, kunoo as nin kaawwadhaa jechuudha. Ammas layer keessa text "follow me" jedhee nin barreeffadhaa. Achiin as nin kaawwadhaa jechuudha. Ammas as keessaa text keessa nin gala. Subscribe gaafachaa jirtu waan ta'eef, mallattoo gaaffii fuuldura isaa ni keessu. Erga keessanii, kana jidduu ni godhattu. Kunoo akka kanattiin isiniif ta'a jechuudha. Dhuma viidiyoo keessan irra galfachuu ni dandeessu. As socho'uu barbaaddan immoo over all animation kan jedhu kana keessaa kan isinitti toleeru ni kaawwattu jechuudha. Kan isinitti toleeru, kan isin bohaarseeru kaawwachuu ni dandeessu. Kan jaalattaniiru kaawwachuu ni dandeessu. Amma fakkeenya suuraa cee akka sosocho'uu hin barbaade, Kunoo akka kanatti kanan barbaaderra kaawwachuun ni danda'a. Audio keessaa immoo wanti hin barbaade, waan hin barbaade itti galfachuu nan danda'a jechuudha. Kunuu naaf ta'a. Amma fakkeenyaaf kunuu akka kanatti nan galfadhaa jechuudha. Amma naa ta'e, dhuma viidiyoo keerra kaawwachuu nan danda'a jechuudha. Setting duraanii keessa galleet gadi siqneet kana enable goona, ammas gadi siqnee kana enable goona jechuudha. Yeroo dhumu ni gurraacha'a jechuudha. Akkamittiin kunoo bifa kana qabatee akkanattiin gurraacha'a. Muuziqaa keenya irra tuqnee, erga tuqnee asii trim kam jettu kanarra ni kunnaa jechuudha. Jeche kana caala dhuma viidiyoo keenya irratti nuuf galaa jechuudha. Kun akka kanattiin ni gurraacha'a jechuudha. Akka viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaa naaf ta'a. Obboloota keessaniif share gochuu hin dagatinaa. Hanga dhuma viidiyoo keenyaatti waan nu duukaa buutaniif guddaa guddaa galatoomaa isiniin jenna. Yaada yoo qabaattan comment irratti nu barreessaa, gaaffii deebii keessan ni argattu jechuudha. Nagaa.